Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan obboleewwan kiyya? Nagayaa qabdu jirtu? Alhamdulillah. Kinoo har'allee nagayaa walitti deebine, viidiyoo haaraa qabannee. Obboleewwan kiyya kan muslimaa hunda keessaniyyuu baga ittiin isin gahe guyyaa iidaa, guyyaa jaallatamaa kabajamaa kanaani Iid mubaarak isiniin jedhee jira. Hunda keessaniyyuu Iid mubaarak. Warra waggaa waggaa guutuu akkanuma nagayaa wajjin deebu rabbiin nu haa godhu inshaallah. Akkamii sooma, akkamitti dabarsitanii? Maashaallah, dheengadduma qabannee kun har'a fixnee, rabbiin warra nurraa qeebalu nu haa godhu. Iidaanis nu ga'e, rabbiin warra waggaa waggaa guutuu wajjin akkanumatti wajjin deebu nu haa godhu. Maashaallah, har'a immoo waxii lukkuu yookaan immoo ittoo lukkuu, ittoo handaaqqoo, ittoo lukkuu hojjechuuf inshaallah har'as hojjedhee isin agarsiisuufi. Akkuma asitti argitan shunkurtii katattafee distii guutee ibiddarra godhee jira. Shunkurtii xixiqqeessee haalaan margitan kanaani. Shunkurtii yoo akkanatti xixiqqeestan dafee isinii bilchaataa, yoo gugurdaa katattaftan immoo dafee isiniin bilchaatu. Kanaaf yoo xixiqqeestan bareedaadha. Soogidda xiqqishuu tokko gubbaarra firfirsee qadaadee haa bilchaatu dhiisa. Soogiddi shunkurtii akka dafee bilchaatu taasisaa jedhama. Dhugaa ta'ullee rabbitu beeka, Allahu alam. Garuu yoo itti godheef yoo irraa dhiise illee homaa waan irraan hir'anneef itti godhee qadaadee dhiisa. Kinoo haala kanaan shunkurtiin bilchaataa jira. Maashaallah, ammas hin bilchaanne, ganaadha. Garuu bishaan dhalee mototee kinoo akkuma argitan kana gadi deebi'aa jira. Shunkurtiin kiyya bishaan baay'ata fakkaata. Asitti ammoo qimamii qopheeffadhee jira. Qimamoota itti godhu kuni absuudaa gurraacha, kunilleen kororimaadha. Kuni ammoo wallaahi maquma isaatiiyyuu hin beeku, garuu ijatti biyyatti illee ma beeka, qimamii makallashaa jennee bitannaa. Yoo beektan maqaa isaa naaf hima. Asitti ammoo black pepper yookaan ammoo barbarree gurraacha, qondoo barbarree isa jedhamu sani. Asitti ammoo qullubbii fi zanjabiila asitti qopheeffadhee jira daakuu fi qimamoota kana asin maxbashaa kanarratti godheeti xiqqishuu tokko ammas jechuudhaan dhoowwisa, guddaa miti. Kinoo shunkurtiin kiyyalleen haala kanaan bishaan dhalee sirritti bilchaatee jira. Guutuu reeftana shunkurtiin ol guutuu akkanatti gadi deebi'aa jira. Ammallee ganaadha. Haaluma kanaan itti deddeebi'ee akkana jalaa hin gubannetti sosochoosaatii bilcheessa jechuudha. Asitti ammoo kinoo lukkuu kiyya dhiqataa jira. Soogiddaa fi loomiidhaan sirritti asitti dhidhiqaa jiratti deddeebise. Lukkuun nu biratti waggaa kanaan argamne iyyuu, bakka amma biyya nu jirru kana sababa koroonaatiif kaampaniin lukkuu oomishtu cufamteeti, lukkuun iyyuu magaalaa keessaa dhabamee jira. Kanaaf haguma argame miila tafasaa homooma walitti guureeti hadha hojjechaa jiru. Dhabe jedheen dhiisure, maal haa godhu. Kinoo shunkurtiin kiyya asitti immoo akkanatti bilchaatee gadi deebi'ee xiqqaatee akkanatti bilchaatee jira. Haaluma kanaan itti deddeebi'aa sochoosaati amma zayitii itti godha. Bishaan of jalaa fixatee waan jiruufi zayitii itti godhee zayitii wajjin bilcheessa jechuudha. Zayitii haguma fedhii keessanii itti hidhaattan jechuudha. Yoo sirriitti bilchaatee jedhe booda waan zayitii tufuuf, ammas dhumarratti waan dhadhaan itti galuuf yoo itti baay'iftanii isinirraa itti baay'ata, wanti itti baay'isuun nama hin barbaachisu. Zayitii kana wajjin sirriitti walitti bibilcheessa jechuudha. Amma ammatti deddeebi'eeti. Kinoo kana fakkaataa, gubbaarra gubbaarra isin agarsiisaa jira malee yeroo dheeraatti deddeebi'ee bilcheessaa sosochoosaa akkanatti sirriitti bilcheessaa jira. Haaluma amma argitan kanaan jechuudha. Sa'aatii dheeraan irraa fudhate. Kinoo amma immoo barbaree itti godhaa. Barbaree illee haguma barbaaddanii, akkuma barbaree keessan irratti murtaa'a. Barbaree haguma fedhii keessaniin nayxanii, garuu yoo itti baay'ate mi'aa, bareedaadha. Kinoo anuu nan geenne jedhetti hidhaa jira. Barbaree kana wajjin sirriitti walitti bilcheessuu qabdanii akka nama hin gubnee fi keessattuu barbareen keessa yoo ka nama gubu ta'e sirriitti bilcheessuu qabdanii. Haala kanaan anis itti deddeebi'ee bilcheessa jechuudha. Kinoo haalaan margaa jirtan kanaan bilcheessaa jira. Sirriitti bilcheessaa jira. Gubbaarra gubbaarra isin agarsiisaa jira malee itti deddeebi'eetti haganni bilchaatutti bilcheessaa jira. Haaluma argitan kanaan bilchaatee jira. Bishaan xiqqishuu tokkotti godha akka addaan naa ba'uuf jechuudha. Bishaan of biratti disti xiqqoodhaan ibidda of biratti oowwisee jira. Bishaan oowwaa gubbarraan itti godhe, haala kanaan sirriitti sosochoosee jechuudha. Amma sirra deebi'ee sirriitti bilcheessa. Qadaadee dhiisa, xiqqoo tokko haa bilchaatu. Haala amma argaa jirtan kanaan kinoo bilchaataa jira. Ammallee ganaadha. Gubba gubbaarra isin agarsiisaa jira. Viidiyoo guutuu isaa yoo ka waraabbamu ta'e guyyaa guutuu viidiyoon waraabbamaa oola. Akkumatti hojjetan isin agarsiisuufi malee wanta daqiiqaa 10tti lukkuun hojjetamee dhumamuu miti. Zanjabiilaa fi qullubbii adii itti godhe ammas sirriitti waliin bilcheessa jechuudha. Amma yoo itti gootan barbaree kana wajjin bilchaatee sirriitti walitti seenee bareeda. Asitti ammoo akkuma argitan hanqaaquu yookaan ammoo killee kiyya bilcheeffataa jira. Kinoo lukkuun kiyyalleen kana fakkaataa bilchaataa jira. Zayitiillee tufaa jira akkuma amma argitan kanatti. Haala kanaan akkanumatti itti deddeebi'ee sochoosaa. Hundeen isaa ammoo akka isin jalaa hin qabanne wanti waxii lukkuu namaa mi'eessu hundee isaa kana yoo nama jalaa gubate foolii badaa nama jalaa godhata. Kinoo haaluma amma argitan kanaan akkanatti itti deddeebi'ee sochoosaa jira kinooti. Amma ammoo lukkuu itti godhadha jechuudha. Lukkuu kiyya. Lukkuu ammoo xiqqishuu tokko ibidda irratti haga daqiiqaa 2-3 takka uf godhee jira. Guddallee miti oowwisee jira. Sababni isaas lukkuun biyya kanaa kun laafaadha. Yoosuu addaan jigaa ibidda keessa seenee jennaan yoosuu bututa waan ta'eef ibidda irratti xiqqishuu tokko oowwisa akka foon isaa kun dafee wal naaggadhiifne gargaara. Haala kanaan kinoo akkanatti hunda isaatiiyyuu itti godhadhee jira. Akkanatti jala isaa kana sosochoosa akkanarraa hin gubannee fi ibidda immoo jalaa xiqqeessuu qabda. Yoo akkas hin taane isin jalaa gube, yoo isin jalaa gube foolii badaa isin jalaa godhata. Akkanumatti qadaadee dhiisee itti deddeebi'a. Kinoo haala amma argitan kanaanii lukkuun kiyya bilchaataa jira. Ammallee hin bilchaanne ganaadha. Garuu jalli isaa akkanarraa hin qabnee fi ibidda jalaa xixiqqeesseeti akkanatti itti deddeebi'ee sochoosa. Wayita akkana sochoosu kana ammoo lukkuu kana hin tuqu, hundee distii kana qofa kaane sosochoosu. Ammas qadaadee dhiisa. Kinoo kana fakkaataa itti deddeebi'aa jira. Haaluma kanaanii akkanatti sosochoosa jechuudha. Foon keessan akka hin tuqne, yoo tuqxan ammoo isin jalaa wal gadhiise jechuudha. Kanaaf ammoo akkuma distiin hundee isin jalaa hin qabnee fi jala jala distii qofa lallaaluu qabdan haaluma kanaan itti deddeebitanii jechuudha. Kinoo kana fakkaata, maashaallaa, lukkuun kiyya gahaa jira. Zayitiillee tufaa jira akkuma amma argitan kana. Zayitii wanti ittiin baay'isinaa reef jedhuuf kanaaf yeroo yoo itti baay'iftan yoo tufe gubbaarratti bahee namarraa baay'ata, zayitiin sun hundi gubbaarratti baha. Haaluma amma argitan kana lukkuun kiyyalleen bilchaataa jira, amma gahaa jira fakkaata. Ammas xiqqoo tokko qadaadee dhiisa. Ibidda immoo xiqqishuu tokkorra godhee jira, ittiin baay'isinaadha. Walitti deebina inshaallaa. Kinoo kana fakkaataa, maashaallaa, zayitii hunda tufee jira, bareedee bilchaatee jira. Haala margitan kanaanii foon isaallee bilchaatee jira. Jalli isaallee na jalaa hin qabne itti deddeebi'eeti akkanatti sosochoosaa jira waan ta'eef amma immoo qullubbii fi zanjabiila itti godhee jira. Reefillee itti godhee jira, kun kan lammaffaati. Kun ammoo makallashaa wanta reef tana daakessanii gubbarraan itti godheeti akkanatti sirriitti sochoosaa. Gubbarraan wanti itti godhuuf nama barbaachisee fi hin mi'eessa, akka namaaf mi'aawu namaaf taasisa. Kanaafi ammas soogidda xiqqoo tokko itti godhee jira. Soogidda yeroo duraa shunkurtii sanillee waan bilcheessee jiruuf ammas qimamii qullubbii adii fi zanjabiilli kun soogidda waan ofirraa qabuu fi ittiin baay'isuu laalaatuma itti godhaa jechuudha. Isinis akkasuma laalaa itti godhaati. Qadaadee xiqqishuu tokko akka inni walitti bilchaatuuf dhiisa. Kana fakkaataa kinoo qimamii wajjiinillee xiqqishuu tokko walitti qaqqadaadee dhiisee jira akka inni wal seenuu fi haala kanaan wal seenee fooliin isaatiiyyuu hedduu tokko urgaaha. Amma immoo dhadhaatti godhadha jechuudha. Dhadhaas kaas dura baqsee isin agarsiise sani yoo laaluu barbaaddan viidiyoof duuba deebi'aatii ilaalaadha. Karaa salphaanii dhadhaallee qopheeffatuu dandeenya mana keenya keessatti. Dhadhaatti godhee dhadhaa kana wajjiinillee xiqqishuu tokko wal keessa sochoosaa, garuu foon kiyya eeggataati sochoosaa akkanarraa addaan hin baanee fi lafee wajjin wal gadhiisa. Foon biyya kana akka lukkuu biyya keenyaa miti, laafaadha. Yoosuma bututeetti addaan ba'a. Haala margitan kanaan sosochooseetii qadaadee dhiisa ammas xiqqishuu tokko, garuu dhumarra geennee jirra amma, maashaallaa. Kana fakkaata kinoo, maashaallaa, amma immoo killee itti godhe jechuudha dhumarratti. Killee kiyya yookaan hanqaaquu kiyya kareef kophatti bilcheessee kinoo akkanatti takka takkaan qonciseet itti guuraa jira. Haala margitan kana dhumarra geennee jirra, maashaallaa, lukkuun keenya dhumarra ga'ee jira. Hedduu tokko mi'aawaa, fooliin isaatiyyuu nurgaawaa. Warri adiin ollaa keenyaatiyyuu hadha maal hojjettan fooliin nu fixe jedhan, dhuguma isiniin jedha wallaahi. Kana fakkaata, maashaallaa. Amma dhumarra gahee jira. Lukkuunan qopheeffadhe kana fakkaata. Haala kanaan hojjetadhee jira. Xumurarra gahee jira. Xumuree jira kana fakkaata maashaallaa. Kinoo biddeenallee haala kanaan itti qopheeffadhee jira. Kana fakkaata lukkuunanarra qopheeffadhee hedduu tokko bareedaadha. Foolii urgaahaa qaba. Hin mi'aahaas. Kana haala kanaan hojjetadhee jira. Mana kiyya keessatti ayyaana ayyaana fakkeessee jira. Sababa koroonaatiif namni walitti gadi ba'eellee hin salaatu, wal hin dubbisu. Haa ta'u manuma keenya keessatti ijoollee keenya wajjin, abbaa manaa keenya wajjin akkanatti guyyaa iidaa iida fakkeessinee ooluuf inshaallah. Isin hoo haala kamiin ooltanii? Lukkuu ani hojjedhe kana ammoo maal irraa hir'isee, wantan irraa hir'isee yoo jiraate karaa komantii jalatti naa barreessaa, wantan itti dabaluu qabu. Akkasuma isin hoo haala kamiin akka hojjettanillee yoo naa barreeftan hedduu tokko natti tola. Anillee isinirraa baradhaa, isinillee narraa barattanii haala kanaan wal barsiisaa deemna jechuudha inshaallah. Kana fakkaata viidiyoon narra isiniif qopheesse maashaallaa. Akka jaallattan abdii qaba. Akka xiqqishuu tokkollee ta'u nama hin beekne fayyadu abdii qaba inshaallah. Kabee kullee haaluma kanaan akka yaadannoo ta'uufi waluma barsiisuudha yaadi kenna. Viidiyoo tokko tokko keessatti warri tokko tokko kun akkanaan godhamu, kun akkas hin ta'u, kun akkas hin jedhamu wanti jettanillee hin jira. Nami akkuma isiniin jedhe nami hundiyyuu akka tokkocha waan hojjetu mana mana ofii keessatti akka garagaraatitti hojjeta. Wanta isin beektan yoo jalatti naa barreeftan isinirraa baradhe hedduu tokko jaalladhaa. Ka'anii beekullee akkanatti yoo isin barsiise isinillee narraa fayyadamtanii waluma barsiisuudha yaadi kenna. Kana fakkaata viidiyoon narra isinii qopheesse. Like, comment, share, subscribe gochuullee hin dagatinaa. Obboleewwan keessaniifillee share godhaadhaa har'aa fayyadamanii. Viidiyoo itti aanutti maal akka isinii hojjedhu, wantan isinii akka hojjedhu barbaaddanillee yaada keessan yoo qabaattan karaa komentii jalaatiin naaf barreessaa, inshaallah dubbisa. Akka natti mijatetti wanta natti mijaa'e hunda isaatiyyuu hojjedha inshaallah. Viidiyoon narraa kana fakkaata. Aga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti ammas irra deebi'ee Iid Mubaarak, Iid Mubaarak, Iid Mubaarak isiniin jedha inshaallah. Aga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti har'aaf assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.